Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Nahabee Dongorootti finxaalee jinfaannoo seenaa harka muraa hanga uummataa irratti irra deebiin raawwachuu ga'anii jedhan jiraattonni. Hoduu itti aanuun erga waraanni Gaazaa eegalee Israa'elaan goota hedduu ajjeeste amma baqatti kuwaatir du'aa kan jiru Kaliil Halayyaa xiyyeeffannaa haleellaa Israa'el ture. Hoogganaan garee kanaa bakka bu'uun marii irratti hirmaachuun beekamu kun eenyudha? Egaa guutummaa hoduu kana qabannee isiniif dhufneerra. Akkam jirtu hordoftoonni Eebbaa Broadcasting. Warri maatii keenyantiin ammoo subscribe gochuun mallattoo bilbilaa tuqaa komentii jalatti yaadaaf qabdannuuf share gochuun hiriyoota keessan bukkee geessisa. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Nahabee Dongorootti finxaalee jinfaannoo seenaa harka muraa hanga uummataa irratti irra deebiin raawwachuu ga'anii jedhan jiraattonni. Jiraattonni akka jedhanitti humnoota finxaaleeyyii kanaan gara jabinni uummatarraa hin geenye hin jiru. Biyya mootummaan jirutti humnoonni kun daangaa ce'anii dhufanii qe'ee isaaniitti yakka cimaa akka isaan irratti raawwataa turan kan himan jiraattonni uummanni Oromoo humna kana nurraa ittisee hin jiru jechuun komatani. Uummata harka qullaatu qe'ee isaatti dararaa argaa jira kan jedhan jiraattonni humnoota finxaaleeyyii kana akka ofirraa ittisuuf meeshaalee of harkaa hin qabnu jedhani. Mootummaan waboo deeggartu jedhee uummata irraa meeshaa hiikee kan jedhanii jiraattonni milishoota mootummaa naannawaa sanaa jiran irraa immoo gareewwan hidhatanii bosona jiran garaagaraa meeshaa hiikkachuun gidduu kanatti harka qullaa hafnee dhumaatiif saaxilamne jedhan jiraattonni. Israa'el qibxata darbe garee amas bakka bu'uun marii irratti dhiyaatan kanneen du'aa jiran irratti haleellaa qilleensaa tasaa kan raawwatte yoo ta'u xiyyeeffannaan isaanii inni jalqabaa mariisisaa olaanaa garee kanaa kan ta'e Kaliil Halayyaatoon barameera. Qondaalli Israa'el miidiyaa Israa'el irratti waabeffatame tokko miseensota amas irratti xiyyeeffataman keessaa mariisisaa olaanaa fi hoogganaa Gaazaa biyyaa baqatee Kaliil Halayyaa fi hoogganaa West Baankii biyyaa baqatee Zaahir Jaabirin kan dabalatu ta'uu ibseera. Amas miseensota isaa 6 ajjeefamaniiru jedheera. Haa ta'u malee ammoo yaaliin ajjechaa garee mariisiftoota isaa ajjeesuuf godhame fashalaa'eera jedhe. Haleellaa Israa'el raawwatte kana ilaalchisee barreessaan olaanaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antoonii Guuteres kan walabummaa fi tokkummaa daangaa Kuwaaterii ifatti sarbudha jedhan dabalatee balaaleffannaa idil addunyaa dabalaa dhufe gidduutti mootummaan Kuwaateris aariidhaan deebii kenneera. Haleellaa kanaa fi kan of eeggannoo malee abshaalummaa fi duudhaa fi seera idil addunyaa hunda ifatti cabseera jedheera. Ministeerri biyya galoo galaanaa miseensa raayyaa ittisa biyyaa keessaa tokko ajjeefamuu ibseera. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyahuun haleellaan kun hooggantoota olaanoo amas kanneen haleellaa onkoloolessa 7 bara 2023 Israa'el irratti raawwatame qindeessan irratti kan xiyyeeffate waan ta'eef guutummaa guutuutti sirrii ta'uusaa ibsaniiru. Mariisisaan olaanaa amas jalqaba waraana amaa Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Nahabee Dongorootti finxaalee jinfaannoo seenaa harka muraa hanga uummataa irratti irra deebiin raawwachuu ga'anii jedhan jiraattonni. Jiraattonni akka jedhanitti humnoota finxaaleeyyii kanaan gara jabinni uummatarraa hin geenye hin jiru. Biyya mootummaan jirutti humnoonni kun daangaa ce'anii dhufanii qe'ee isaaniitti yakka cimaa akka isaan irratti raawwataa turan kan himan jiraattonni uummanni Oromoo humna kana nurraa ittisee hin jiru jechuun komatani. Uummata harka qullaatu qe'ee isaatti dararaa argaa jira kan jedhan jiraattonni humnoota finxaaleeyyii kana akka ofirraa ittisuuf meeshaalee of harkaa hin qabnu jedhani. Mootummaan waboo deeggartu jedhee uummata irraa meeshaa hiikee kan jedhanii jiraattonni milishoota mootummaa naannawaa sanaa jiran irraa immoo gareewwan hidhatanii bosona jiran garaagaraa meeshaa hiikkachuun gidduu kanatti harka qullaa hafnee dhumaatiif saaxilamne jedhan jiraattonni.